Malta kasut. Duero tatero. Ficha induk. Garanti teh. Afu nama macam dendo. Taabule. Erga terbantu ko ficha ne. Harta tate dua kini pakai satu ne. Kesan anggala saja Yesus. Mucaan sila dende nama nilale. Amma ijabana tira malale. Yes. Ila dubartiin tokko as keessaa footoo baay'ee harka kee keessa irra gidduu kana. Eeyyeffini kottu bu'aayya. Dhimma koo manaa sosiisu. Waa'ee naan baasu. Ittumaa cabsee nama deessa. Kanaafuu dubbadhu. Baay'een gadda ati maal keedha? Obbolaan kee nama sirrii miti. Ifa manaa godhi malee. Saamtu, qaamtu, hattoota, duuriyoota. Inni kuba. Inni tokko immoo waamanni godhu yu singal. Bakka waa gubattan garatti deebita wallaaltan. Lachuu ishee qabeen jilbeeffachiisa jedha Yesuus. Eessaa fiddee? Maal takkas godhi? Maal taate? Akka itti hojii rakkataa jirta? Bu'aa bultee? Wajjin wallalaa bultee? Akka riyaasheetii miila ishee ni qabtee, qabattee, daa'imtee si galtee argite. Mataa ishee naa qabi. Jilbeeffannati immoo? Ayi. Fidas. Dhiiga Yesuusin. Miila. Dhiiga Yesuusin. Kaayii deemi galu. Garaa kee keessa ulfa jira. Garuu ulfi kee kun miidhama rakkina kan godhatee lafa jirtu dafii ka'ee kottu. Afaan dhufee meeqa? Tooriin dhalaatti yaadaan kan naqamte. Guddisuun jettee. Rakkachaa buutee kan naa jedhamte. Guyyaa wal dhaalaa ta'u. Maal si jedhani? Daa'imni kee hin jiru eeyyee? Hin jiru. Amma gaa Waaqayyo akkas jedha. Inni kanaan duraa si kana dheera miti. Jeesa gargootee tagaa baattee dhufte daa'ima. Ameen jedhaa yaakaati. Maayisaanii kee kan si dhukkubu, dhiiga kan si dhangalaasu, rakkataa kan jirtu dafii ka'ee kottu. Hanga guyyaa har'aatti yeroo si keessaa bammoo waan gurraacha hidha ja'a. Dudduubaan suureen keessa irratti bada. Hiriyaan kee quba sitti qabaa deemti. Gaa'ela qabdaa? Takkaan godhannee daa'ima? Godhachuun dandeessu eeyyee. Akka ati daa'ima godhanneef wannoo guddaatu maayisaanii kee keessa galee jira. Daa'imni gaafa taa'u jedhu inni nyaatee gadi buusa. Deemee ati intalli kana bareedu kaanserii si keessatti ta'a. Akka hagadaa nyaatamtee dhumta. Har'a abbaan kee waaqarraan dhufe. Sagadameessa kee keessa kaanserii ta'ee ta'u. Si keessaa fuudhee ijoollee lakkuu si keessa kaa'eera. Milikkita guddaa tokko baattee kan argee Waaqayyo dubbatu jettee garuu yoo Waaqni si qoruu miti rakkadheen baadhee deemaa kan jettu jirtu as keessa dafi ka'ee kottu. Olmaa kottu. Kan eenyu? Eessatti? Ati gooftaa qabdaa? Daa'imni kan makeedha? Kan makeedha daa'imni? Of makee kan dhalte ba? Eeyyee. Amata beeka? Amata kudha lama. Maal taate re? Makina dhee. Eeyyee. Caccabdee ciisaa jirti. Dhiigni dhaabachuu didee. Sammuun qabamuu didee.
Fala dhabdee jirti wannoorra godhaniin arga. Ayi. Hammi dhanna isheetii caccabee kutoftee jirti. Kan nama dhibu karaa tuubboo fincaan isheetii laastikii gashanii laastikiin illee qabuu dadhabee laastikii guutee keessa dhangala'aa jira. Akkamitti argaa jira. Abbaan koo Yesuus akkas naan jedha. Dhaqeen hundumaa irraa hiikee nama manatti galtee fayyuu dandeenye fayyisee waldaa kana fedhaa ture. Waaqayyo sirriidha jedha ayyaati. Sirriidha miti waan jedhe. Sirriidha miti himma. Sirriidha lubbuummataan ishii sirriidha lafuun irraa maraatti jeeti maraatti jira. Fincaan qabachuu hin dandeessu. Sagaraa qabachuu hin dandeessu. Laastikii irra ba'ee ajaa'aa jirti. Akiboonnuu jibbanii amma naqee irraa siika jedha Yesuus. Tokkitti qabdi. Tokkitti bichaadha. Waan jaaltu qabdi. Mucaa waggaa 12 qabdi. Ishee immoo makiinaan rukutee fincaan irra ba'aa jira. Isheen naqee fayyisa jira Yesuus. Waaqayyo jira ayyaata. Namatu badee bu'uma waa'ee nama kanaa waan goota wallaaltanii hinduu ejenchuuf boof lubbuun kun waan goota wallaaltanii karraa toftan as keessa jirtu. Haleluuyaa. Arraa maatii keessaa namni guyyaa baay'ee sin rakkisu jilbeeffatee waaqa kadhata. Kai gifti ko maal eenyudha? Eenyudha? Maal? Manni keessa qullaa ta'e sirri miti. Manni keessa cufamee jiru. Lafa isaa irra deebi'aa wal dhaalta. Halkan akka kati taa'uuta. Naada waluula. Hiddu fuula. Naada waluula. Obbolaa lama lafuma isaa lixa wal dhaalta. Amma torban kun torban ililleetisiis. Haleluuyaa. Torban kun siif torban gaddaatuun ta'in torban ililleeti. Ijoolleen deebi'anii dhufuu ilaamaa wassanameedha dhumeedha galuudhaaf jedhu. Saakatamaadhaaf dadhabaaf akeeka gabaa waaqayyoo akeeka gabaa muftichi akeeka gabaa madaa koo kan jettu maal keedha daa'ima keedha maal taatee bareeddu maal takkassi godhe Injirtu akkasii ilaalta miti isitti agarsiisaaf ilaala. Ilaala daa'ima waan isheen taatu. Eessaa dhufte? Yoom akkas taate? Biyyi keessan salaaleedha? Maatii kee bira jirti biyyoo? Kan kee daa'im sumatu da'e namootatu moora jawwee fuudhanii afaan kaa'anii haati beektee jettee lafa dhiittiin ilaalla beektummaa isheenanii moora jawwee birrii 40. Haleluuyaa. Meen ilaalla beektummaa isaaniidhanii moora jawweeti. Amma ina joofti nattiyyuu. Ofii keetti na joofta. Icii joofta. Ya? Foli jedha. Si hoosisa. Si nyaata. Maal si godha? Ya?
Harkan bu'a bulta. Ya. Muftah. Daa'imni kun dhuftee akka isheen dhugaa baatu. Yes. Ilaalle warri isheetti qoricha godhan naasuudhaan lafa na'anii naannoo salaaleedha bukkeen isaanii paappayaa tokko jira achitti dhukkuba fentii nyaate qaamni sun lafa dha'eera. Dhiiga Kiristoosiin sirraa kaaseera. Har'aa kaasee fayyiteetta. Maddu galdaa'ima kee.